Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ustaz Kamal hebbon hin waregamne ni ajjefami ka ajjese loltota wobo ka inni walin qabsaya turetu harka isa dubatti dani harka isa laman dubatti dani haga lubbun isa keza batutti rasasa ittilakayudan ajjefami kana ugajirtu wan namotni nanno sanjiran irra addaba fadde wan jallam bra'a ka inni walin qabsaya ture warra inni nanno isaatti dalate warra inni walin qabsaye warra gocha isa irra dalagan kana jibbetu uga kana haqa jiru gadi baase nanno nitti waregame shirka ijolle shirka yo video kana dagettani isin gaye jirate torbalna laman darban erga du'aye jia darbe gafa guya kuda tokko kesa ka inni warega ka inni ajjefame guya kuda tokko yo ka kuda lamata akka dagetti gafa guya kuda tokko ti jedani namoni nanno sane jirtan torbal laman darbanif waranni bilsegna nanno sane geggesi te jira yo jira te commenti jarabba lesa hinjuru gaafanne ummata naannoo ralle addabaafanne waraanni homaatu naannoo san hinjiru namni isa ajjeese namoota inni waliin qabsaayaa ture loltoota woboo harka isaa duubatti dhanii ammallee irra deebi'a namoota inni waliin qabsaayaa turetu waraanni woboodha harka isaa duubatti hidhanii rasaasni haga lubbuun isaa keessaa baatutti itti lakkaa'uudhaan isa ajjeesan. Kana dhugaa ka bahe namoota naannoo sana turan kama waraana sana keessa jiran ka gocha isarra dalagamaaru san dubbachuuf lubbuu isaaniitiif sodaatantu dhugaa jirtu kana baase jechuudha. Ani yoo xiqqaate sa'aa 24 darbaniif hin rafu dhugaa kana barbaachuudhaaf wanti ani hin goone hin jiru. Hawaasa naannoo irraatis wanni gaafadhe jira dhugaan ani irraa adda baase. Waraanni homaatu naannoo sanitti akka hin geggeeffamin waraanni homaatu akka piipiif abaa'oo jidduutti naannoo sanitti hin geggeeffamin dhugaa bahanii jiran kanaaf namni isa ajjeese woboo waraana woboodha kan inni waliin lolaa turetu itti lakkaayanii rasaasa haga lubbuun isaa keessaa baatu isa ajjeesanii jechuudha garuu ka'an jedhu woboon kamal hebbo ajjeefte ustaaz Kamal qaalii namaa nama lubbuu fi saba isaatiif kennu nama silaa yoo taa'ellee waan fedhe dalagee jiraachuu danda'u nama dandeettii addaa qabu nama gootummaa addaa qabu kana ajjeesanii eenyu bilisoomsuuf oromiyaa tan bilisoomsuuf oromoo kan bilisoomsuuf maaliif akkana walitti taphannaa. Eertiraa keessan nama fixaa turanii haga biyya galanis waan godhanii yakka adda addaa dalagaa turanii ammallee yakka akkanaa yoo dalagan saba kanaaf dhugama qabsaayanii qabsoon akkanuma qabsaa'uun ufitti qabsaayuudha dhugaan tokko kan inni wareegameef jira wanni isatti xiyyeeffatanii isarra hojjataa turan jira. Innis maal yoo jettan dhugaasan dubbadha waa'een alaabaa ka'ee ture waa'een Jawaar Mohaammad ka'ee ture alaabaa san irratti Jawaar Mohaammad yoo qabate maan rakkoo qaba waan inni jedheef ilaalcha Jawaar Mohaammad qabda waan jedhameef ganda Jawaar Mohaammadii dhufee waan dhufte jedhameef arsii taate waan jedhameef isa irratti xiyyeeffatanii isa ajjeesan garuu wanti kun sirriidha. Qabsoon akkanuma bilisa nu baastanii akkanuma nuuf qabsooftanii isin amma dhugama waraana oromooti isin dhugama oromoof qabsooftanii garuu tarabbii hojjidduu kana jirtu dhiiga namaa gadi jigsaa dhiiga namaa nama miskiina nama waliin qabsooftu nama waliin beela bultu nama waliin karaa dheeraa hojji deemtu nama hojji qabsooftu nama hadhaa baay'ee waliin qaqqamtu. Nama akkanaa kana yoo ajjeefte dhugama oromoof qabsoofta rabbi si dhiisa ishii oromoon achi hafu rabbi si dhiisa nama miskiina akkanaa nama goota akkanaa
nama lubbu isa qali saba isatif kenne kana yo ajjestan enyum bilisa basuf uganjir tukana angana olillen dubbadu kaisa ajjese warana wobo ka inni wolin qabsaye hi wore gamni ni ajjefame kana jala sarara beka 100% amane mirkane fadde gafadde dufe dirqama tananin gabbaye dubbadde video kana namni heddu akka dagaw walira dabar sa isininjeda wori youtube kana farata tan subscribe goda isininjeda.